والرزيزو بكابيتا إبسيشا بقرما أبدي تجيب واقو رفي أني بالي جدف ربو مكان والله تلاقي وانجل زيزو زيزو كيار بشير زيزون مسجدا كوبي يقولون ونجد لوكو ما مره أول كورة مسجدا كوبي سيكا سر أما نمني سورة سن أرجع حتى كوبي نمني فكاتو إنه كوبي كونو سيدورا مرة أتجراتي كوبي لكي كان كقطري كان كلالته ما هنا نتي بده حتى بطان متى زيزو بر وانا كانت مولا يسيتني سن زيزو جارتو كجلا كوبي أتي كوبي لا كادرين كابدي جبلي جلت إيه واتي مسوار بابتو متى نجومان الرات أبم Abdi tayi wa ko chumbar nami topet wala garre in be tamiti video ka badamo chu kyar ganna ba si mana finjari na mananje de kakira jette a'udhu billah akam abdi tayi wa ko mo wallahi sigurgura sigala wallahi namni akka abdi tayi wa ko dabe si kakira kasurre ke santi finjawu la hawla wala quwwata illa wara firanda witu wan jazba kana Popeleso Eso. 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 Sini ufat dua video nas bayar atas sana je. Jarsan atai mani kira menggudisu. Kau Ibsisha ada gudis, na gudis. Ibsisha ni be kuna menggudisu. Rabbi si aku Allah. Gudisu mani ki. Wallahi wan uga ka abdi tayi wa ko jechuli Kita nakin nipsa. ما زيزو نقول لك ما زي كناتي والله ينقل ماني إنك بدمالي ما يقوله إبسيشا مودريتر أنا بتوقفين كني أنا نباز ويدري أبو أنا نباز يعني لم تكن تكنا توكنا كسرة تنشوفهم عبد طيبات يساتو لم نباز مالي توكي ما أنتوا تشوف وانا دائما بوليو وان مالك كذا تفاصيل كثيرة تنشوفني والله أكن أنا قديس أيوة اسمع إبسيشا أوكي والله دبي أكاد أبدي كي يا سكت أنا جالن دبتين شوف أبدي تيجوا كوج فينفيني كيس دي ماجر وسما فينفيني دي ماجر تكو كان نسكالو أجي سكالي أسيسي كذا فينفيني كيس وسما دي ماجر لشوا أبدي تيجوا كوج شو إبسيشا لا جيلان سلكي أوفر كاكا بكتا سيادة وبيت آيفون وسما سيادة أن سلكي كي نامي لوكيشن نويرجع بكسر ما لوكيشن لالا دي مسيقله إني مو ندوب أنت إن صدا تجابينا نوجين أنتاو أجمع وسما ديم نون سلكي سات إنفورة بكاكنا جرّا جدّي أن سلكي سات فورة كي سمكا ده چالسه كراي جولة تاكسي تكاغافني دوريو سويه چوبا كن وان دوغاتي بايزه كالدي بيتي أجمع لك كرا غافنه دغت ادا ابدين بيت اجوله سودات ادا اني سغاف كرا ليبيات جرمني ديمو غرفته قال كيف دوريه فينيزي قال اجما ريفته مچام فور اسلا مالتا تجدن ابو افانو ما ني جولن تناس افتلين الفاتا ما سينجر ناي غو كان اسينه ده سلكين كي يهون انجد اند ريف مچايو ستي تسلت كنت هدن لا إله إلا الله معلومات نتوقعني سلكي فودا ياكي كنا وين نتوقعني نومت نانيميني أسمع من سلكي تتقولي نانجل هم بيتات نسالفو مال جدي قبّه أبولين إندوفته مال دوفته أن بيكا تمرّا فودا كيسا كان مجال دران كوبي جگہ دے نتیکے شافو دے بر
Aktu Rabbi tifudun Armando gaafa li Dubai dhufelle bar borsa harkaa fuudhee kiisa qullatti deebise Jarmanit yaar bashiratimoo. Osoma Allahu kana abdi ma akkatti kinu hayyuu kenna jenneen hundi foloo goonu kana imimmaan fuuran asiifas hin dhufe abbooma dokumentii mana barumsaa achirra jira. Ara abdi xayyibaa qofirraa deebismannaatu wanni dhugaadha bakka dubbii kiyaarsi amannee jirra. Birraa deebisu taara. Ani wallahi jedhu kijibat achi booda silkiin na harka jira jedhee ani kolfaan jimaan nafee du'u ka'ee yaaki. Akkasitti fuudhee mucaa Finfinnee takka argeen beekne galma barkumee geessee konsartiin bashannansiisee fuudhee busoo deebi'ee yoo jedhu makiina adaamaa jiru arginaan obboleessaatti na gurguratte dheetu adaamatti Bisa karaa waliin deeman jiru bakka bakka adaamaa jira abbo maali hin sodaadhe bakka asii wajjin. Maafiyaa barate hattuudha dhugaa isaati wama si sodaatanii. Carraa abdii xayyibooti gaddisa. Ayyee abdii xayyibaa qotti deem. Dallifna kun miyuutii qaban. Maami garuu akkaan callisuu ofeete abdi wallahi tagaafa silkii sanimmaa dhugaa ta'uu himi achi booda irraan hin callisaan qoshaasha. Eesh ta silkiitirraa ka'ii dubbadhu. Tanaan barra inni tasitoos ga'e lafa keessa tafte kyaa. Wannaa beeytee isiin amma jechuun isattuu kana barbaade amma haqa isinitti hima. Akkam ta'ee Dubaay irraa maali isiillee dhuftee waa harki kun qaqallate beeytanii. Amma inni boo'ee wanta jennaan hayyee kootu jedhee ni waame. Wannaa makiinaa wayii fudhannee deemnee amma isa fuudhee osoo deemuu nama hin shakkituu miire. Naa yeroo wayii suuqii wayii seennee doolarallee jijjiirree maal jennee amma waa bibbinnaa birriin harka qaqallachuu eegalte. Amma waan garii fa'aa osoo argitu calliftaa maali jennee dhiifne achi booda amma. Malsiifaa sidhaa. Malsii bichaa mo'atiin gudiina godheeti bakka waa wahiillee kakaf gadi bahii waa biti deddeebi yeroo jennuun illee yeroo wayii maajiraatii na dhaanii jedhe doolaarri 500 sharafinnee itti kennine waan biraati dhise. Amma tagaafa silkii tanaa nama kun horii hin shakkitu wannaa amma duuba achi booda nama 3 taane I think mucaa wayiillee nu bira jira. Deemu jirraa maali yeroo wahii silkii tiyya hin dhabe anam. Silkii hin dhabe wannaa jedhe achi booda mucaan xiqqaan obboleessi kiyya tokkollee nu wajjin jira na fakkaata. Amma duuba silkii soqee dhabe. Silkii so'ina gara saa tokko dokumentii maalillee waan baay'ee achirraa qaba gaafa sammuu barumsallee hin fitne. Endeen achi booda silkii so'inee dhabne. Amma duuba namni tokko makiinaa kana keessaa gadi hin bu'u jedhe anam. Makiinaa lookii goone yoo qaldii fuutanillee deebisaa jenne. Achi booda xiqqoo turee miti jalqaba deemuuf ka'ee beeyta qaxaroo wayii qaba hin deema maali jechaa ture. Qaata kaansigee buufate. Amma duuba jechuun kiyaarsi jammar wannaa jechuun makiinaa wannaa dheeraa irraa loon fe'uun Finfinnee dhufee achi biyya Arabaa deeme beeyta. Takka jechuun nama wannaa ekspiriyaansii illee hin qabu ammoo hin beeytanii nama bishaan akka qorsootti akaayee nyaataa ba'e. Amma qulfii makiinaa lookii goone yoo qaldii fuutanillee deebisa jennaan xiqqoo turee abboo qaldii fuudhe jedhee deebise. Dubbiin hagasuma. Eega inni ifime ammaal godhaadhoo isaaf re'e. Balleessa nama ana bira hin jirtu nama akkana dubbiin dhugaatu tanteen fudhadha amma ta'e isaan fudhadha. Ta'e isaa soogiddeetti mi'eessee ispaayisiitti godhee mi'eessee jira. Nama asii ka'ee amma Afgaanistaan maali Somaaliyaa deemnee deebnutti. Abdii Tayyiboo.
Nama kophee masgiidaa guutuu maa walitti hidhattee dhaabaran. Isii maal gootaree namni kun Oromoo Islaamaa jechuun nama biyyaati wal beeytaniini akkam gootasi. Taarika isaan dhageenye kophee masgiidaa guuruun dhageenye. Kiyaar Bashir dubbadhu Kiyaar Bashir maal jetta bakka qoy bakka silkii kanatti haa dubbatu dhugaa jirtu. Ka doolaaraa kun isinitti. Dhagalee ol qabu dubbadhu. Ka doolaaraa dhahuu kan kee amani. Maajiraatti si dhaani. Lakki bakki itti sharafuun beekamu bakka Adama ana keessa beekamu bakka maalillee ana beekee lakki abdii ati of harkaa qabdu malee doolaara yuuroon hagana sharafamaa jedhee sii galee bakka akkanaa dhaqeetuma itti kenneetuma doolaara meeqa ka 50,000 meeqa ta'u kana birri 5,000 sharafee deebi'e. Abboo hagana lakkannan. An achi booda isa duuban dhaqee awwaara kanatti birrii isatti kennitanillee hoodha doolaarallee fidaa jedhe. Irraa fuudhee 50 san irraa fuudhee akkana goobas. Ati warqiyyiti atin ziiso mamaatti na akkana naa jiru. Fakkaanne fakkeessa. Miizana rakaati. Ani nama Awurooppaa dhalatee guddatee miti kama dulloome kana biyyaa bahe. Fakkaatti. Birri sharafuu deemee jechuun akkasitti hin nyaatame jechuun xiqqoo hin fakkaanne fakkeessi Kiyaara akkamiin nyaatame? Kiyaaroo katamatti hin guddanne katamatti hin dhalanne maa akkamitti aganuma bahe? Miti durriyeetu maajiraatii na dhahee anaa birri sharafee deebuu jedhe. Hayyee jenne. Inni dhaame moo inni fi hambifate si annaan galle dubbii bakka sarrabuma beekaa maal gootarees. Ammoo amma ta'inni wannaa jedhu. Jechuun amma jechuun sila waan kanallee dubbachuun barbaachisaa miti sigalee amma gadi ba'ullee malee wanta waan hin jenneef nama kun akka shaqaabaa olii gadi ergattu hin jiraamne kun jimaa fi gochuu maali VIP yeroo taatu nama olii gadi ergita beekte deem jimaa fi gochuu maali waan akkana kan maal ta'e Kiyaar taaskii godhattee mannaa tarabbeeni. Isaatiin na eegale waan biraallee hin himai. Wallahi dhaqee mana barnootarraa fuudhee hagan ol seensisutti haga an gadi baasutti hin ba'ullee hin seenullee bakka sila gurbaan kun akkuma saree faranjii maaliif haga ol baaftee gad deebisutti namni tokkichaan nama bar bakka ganda wayititti taa'ii qama inni jedhee achitti dhiisee nama zim jedheeti ka bakkatiin taa'ee qama bakkaar. Maalee taa'ii qama isiin jedhee bar sodaattee achii bahuu jechuun yoo kiyaar dhufee nan fuudhin jettee ganda osoo ta'ini iddoo ofii beekuudha beektaa kiyaar dirqama si galee bakka itti deemtee qamaatu xaga hanqamaa hin qabu si galee. Waan waan barcaa seen jedhee yuuroo kanaan si kenne deemii qama'ii siin jedha beekte bakkaan ol ammoo hin beektu. Si galee. Ante sanii Abdi Tayyib amma Rabbi jedhi mucaan kun Dubaay itti waggaa meeqa dalagateeti wal agartanii hoocaatiif jettee birri kenniteefi. Atamma iccitii biraan hin baasin dhiisii bana. Waan biraa keessatti yaara dabatu. Wallahi kiyaar garaana nyaatte akkanatti argatte Dubaay waggaa meeqa dalagee. Naa kafalee in kafaltaa jedhanan yoo inni kootu na fuudhe in kafaltaa waan ati feete yoo feete yoo ta'ellee maal rakkoo qabaree ilma Oromoo tokko hojii uume yoo kootu abbuu gubbabii si dabalaa No, ibsisha. Baay'ee jechuudha. Dhufee jechuun Adaamaa keessa mee bakka babbareedaan agarsiisinaan jedhee an deemanii itti agarsiisaa birrii irraa fuudha. Faarummaa isaati malee. Maa bakka hin beekne agarsiiftee hojii sii banee baratan bakka kanatti abdii galatoomii. Obboleesso mucaan osoo gammoojjii baaleetiin bahin gaafa Jarmanii deemu Adaamaa keessa ture. Dallaa deemu faraakaraa ture. Warra nu beeku gaafa. Kiyaari kiyya dhiifama gaafadhu biraa deemu wallahi sinama. Assalaamu alaikum.
Osoo jirtu taaskii si godhadhe. Naacha. Azizo naacha kiyaar eega himuun keen waliniiti tagaafa suuditti mucaa kophee naayikii godhate mucaa du'ita irraa baafattillee himi kaa eega himu. Yaa mataa malaataa. Sijjammar namni mataa moluu naan ta'an. Kiyaar angise sadiim seene kana silaa viidiyoon seenaa beektaa kalee viidiyoon naa dawwalee. Kiyaar talaan dhiyeema baay'ate koo. Kiyaar irraa bu'ee jechuun ija namuuti. Amma ijji na dhagartu qajeela. Birrii argamu mana yaalaa dhaqa. No, ida masgidaa nagaa nama du'e irraa illee kophee baafatteeti. Sanuu bar kopheen naayikiidha jedhee bar ijoolleen osoo qabdu. Hin baafata. Wallaahi Kiyaar Bashir hin baafata. Osoo abdii qayyii waaqoo taate naayikiinuu maal akka ta'e hin beeku. Faabrikaan naayikii as jira Kiyaaro. Ati maalitti beekta? Mee simaa kophee naayikii godhatu takkaan agarra sirratti. Waan biraan numaas Waan feete fidi. ani mucaan maaluu inni qal'ata Taa'e Kiyaar Bashir faayilii biriif hin mazzazuuf deemtaa taa'e si gara deemti ta'ii waaqoo. Faayilii feete mazzazi ziizoo callisi. Ati immoo ani jaarsa tokko natti mee barsi. Gurbaan rabbi darbe sun galee namni marti. Ka hoolaa qabu kararraa. Ka birrii qabu ka suuqaa irratti waa gurguru gaaf ziizoo biyya gala. Egaa ziizoo mammaa biyya galuu dibee akkatti taaggalaan. Na hidhanii gisee qabsoosa biyyaa ba'ee nus akkasii bar. Waa meeqa nu godhe bannaan. Kaziizoo Abaarsa qabda amma naa galee bar. Wallaahi amma naa galee. Kaziizoo seenaan baay'ee ziizoo ofitti hin tuynu kiyaarumaa diyaarra deemu. Maal abbaa keetti fitti malaata. Saliim. Ila ziizoo ila seenaa si kaasaa beeki. Seenaa si kaasaa. Haimu maal wanni keebicha kan jagasa. Saliim. Bannaat. Waraana haqabaas galchi ibsisha. Wallaahi. Galchi. Kaziizoo hin himnaare. Himi. Kaziizoo tika himan. Hin barbaada kiyya bar. Akkatti barbaadu laa. No ibsaanuu barbaada. Maa barbaada. Himi wallahi himi. Wallaahi. Anaaf sillee nu mul'acha. Ijoolleen diddiimtuun sun gisee jarra. Maa ka Kiyaar bicha maa wanda jettaati. Ka Kiyaar bicha. Okay, Diizoo ofumaa keetii eegali akkamitti akka moobaayila si fudhatan nu himiitii achi booda seenaa deema. Yalla. Moobaayila bar suuqii seenee wayaa. Hin beeka sana luka moobaayila harkaa fudhatan. Roongii nutti bee ibsa. Roongii nutti bee akka itti fudhatan gabiraati. Akkam. Wallaahi. Akka itti irraa fudhatan akkasii miti ibsiya. Ziizoo lafa badee adaamaa keessatti dhan. Mannaara sitti agarsiifnattee silkii keessaa fudhattee geessiti. Kijiba. Wallaahi kijiba. Wallaahi kijiba. Laa hawla. Waraana mari'attee dhufte. Banne wal mari'attee dhufte hattuun. Ziizoo. Wallaahi gaafa ati nuuriin bira. Tanii fi bar waliin akkasitti biyya yoo deemte ibsa akkana bakka nagaadhaa mattee waa maraanii deemtanaa. Waliin dhufe maa silkii gatee silkii hin ganne bar. Barwaan biyyaa kee hidhiit akkanaa sa'u Ziizoon. Yeroo ba'aallee barii wannan jedhe kaleessa beektaa laayivii seenne ture isa wajjin saliin biyya deemuu fi dhagahee jedhee na gorsaa beektaa maal taatennaan yeroo deemtu naan jedhe yeroo gabbuutu mannaara naan jedhe nama takka namanii naan jedhamu maal taati yoo nama takka namanii naan jedhe akkaataan lakkaa moobaayil irraa fuudhanii shaantaa asii qabnettee akkuma jette san moobaayil daf gootee biraa taatti. Wallaahi online irraa bade afachaa kaasinitti hima online irraa badee nama nu beeku wayii bira dhaqee bade gurbattii buttaadha naan jedhe feesbuuka namaatiin ani immoo sagalee kee dhageessa silkii biraatti nama Ziizoo adabadhuu callise. Maal beekaa bara anas hin jedhee bara maaliif arda? Akkamumatti silkiin biyya dhuftanii silkiin Dubaayitti deebitanii naan jedhe. Allah barate. Yaar sunillee dhugaadha beektaa silkiin deemtee silkiin deebi'uun kee hattuun hatu beeyte. Dhugaan. Kana maatiin na dubbise. Ibsa. Waan sin jedhuuti mee sanadii ajaa'ibaa wayii gadi baasa. Hello. Sanadii kana garuu leenca tokko malee hin dubbadhu. Bakka walibbaasa haa baasuuti san malee. Maa sananni kee eegee qaba?
Kalian cek. Ay, Zizon bar. Zizo kiyar ko mite wanna salim Ajagas. devinati. Koy. Zizon biya galee silkii harkaa fudhatanii haaraa Facebook haaraa biratee bar. Ganaa nama maraa maqaa ibsishaa jedhee sarchi godhee. Paaspoortiin beeku la. Hai, Gaggamaa kana somma asirra taa'ee na hojii. Saliim illee sarchi godhee adda isaa. Imeelin bare baqara waan buttaana kana. Dhugaa kee ibsa. Saliim jedhee barreessuudhaaf sarchii ba'uu fidide maqaan kee ispeelingii akkam naan jedhee barnama ga'a. Ba'uu fidee na gaafatee sheer godhee. Isin dhageessanii silkii namaa akka inni seef godhatu. Akka maazariin ta'e na seefii godhatu tokko jechuudha. Kiyaar dhugaa dubbadhuuti. Kiyaar dhugaa dubbadhu Ziizoo gaafa Itoophiyaa wal agartan kophee isaa akkamii bira geettee beektaa hin qomoxxatu. La ilaha illallah. Mee Ziizoo kophee shiffinii godhatee masgiida dhaqudha argitanii beektanii bannee qomoxxota. Abbas yaa qomoxxasiisu malaata. Wallahi ati baala keenya kalee ustaazaa bisaadhaan jaldeessa maalii fakkaata jetteeni jaldeessa laxxafee har'a mulkiyyaan. Obboleessa fi argate qaama rakkoo qabare. Allah koomne wanni isa wayita argu bara. Zamanul akhiri obboleessa kaasa. Ziizoo inni lukatee lixima walii godheen akkuma ta'u. Akkana maqaan nyaata bannaati. Ibsa. Zamanul akhiri obboleessa akka. Ziizootu Saalimiin imala ta'ee arrabsu jira. Ziizoo konkicha laan abduu Obboleessi arrabse. Walaa nyaattumaan turbii beeru. Walaa nyaattumaan turbii beeru. Eenyu obboleessi. Use the middle 2 lanes to turn slightly left onto Anaafi kasee qomoxxatu sangaa. in a quarter mile. Akkuma amma obboleeyyan Islaamaa jedhan beektee amma namni rifeensa hin qabne illee obboleeyyan malaaxaa sii galee namni soodha. Das jedhanii kolfaadha. Nuti malaataa keenya argani kasaalin bara osoo rabbi san agarsiise wallaahi billaahi. Bar waxaa gabbaadha mataan isaa tokko akka tullu. Mallasaan wara kisii habtaamuu lamuuki wannaa binoonoo habtaamuu nookee rifeensi baheef mallasaan Saalimiin biratti goofareedha. Hangaasanuu goofareedha Saalimiin biratti. Abshir an surprising godhe rakkoo takka hin qabu. Saalim bar wajjuman dhalatanii rifeensa beekanii guys. Wajjuman dhalanne Saalim bar rifeensa. Isii dhalootumarraa malaa ta'edha. Ala ibsaa daseedhaan galla. Enna ibsaa daseedhaan akkamitti dase hin jenne yaa malaa ta'a. Gimbiraa. Kiyaa sirraa gabbu'ee naami onnoota ela beeki an sanada gabbaasa. Qabdu malaataa fakkaata atifaan. Kiyaara baasa qabaaban. Kiyaara baasa qabade. An kiyaara baasa akka inni qabu akka inni biyya galee waa ta'ee deebi'ee. Madooshan dhahanii rabbi sun guddisin jedhanii abaaran gaaf dikka. Madooshan mata keessa qabu. Kiyaara biyya dhiiti ammaan waan si gorsu akka obboleessaatti qaama kana kara gubbaa homaan jettuun qabdaa beete lukuma sanitti rabbee dhijjiibee. Naa na bira waan jiranii. Nama situ keessa irraa eegaa jira waan.